Laal mucaan kun gaafaas dhufe maadhii rafiddeen jee isa qofaa Injo. deebi'eetoo immoo waan kanaan dura godhe kana hunda itti na jalaanii. Hello. Abo mucaan dhahee di lafaan dhahee jira. Maal jedhu nama wajjin haasa'aa jira. Boo qoy meesii fi deebisaa mucaa. Nagaa. Mucaan gaa natti dhaaddatu jira halee sallee ammoo waan akka ablee takka fudhatee natti dhaaddatu jira. Siif deebisaa qoy. Maal jette? Naguma. Nagaa. Jirta. Wardaa dhuftees. Wardaan argine. Dhugan baanaar. Dhuguman jechaadha wardaan argine. Ayyaa wayin fudhatee deemu. Koomee ni haasa'e. Maal haasa'e? Maa muddamtare? Laa muddamne maal haasa'e? Wanni haasofnu waan baay'ee jiraate amma maa hartere. Laa hin harreeran. Jechuun baran haadha deemu uffata kana irraa jira jeen deemu jira. Hin jijjiirratta seentee too hin haasofnare kanaan durallee haasofne himtiire wanni atirra jirtullee nagee hedduun gaddi. Maal jechuun maal amma maal arraata? Dhiifaman akkanaa gootu fani maalu hin deemin qaba. Dhiifama maali? Qalbiin tiyyalaa baay'ee na dhiphachaa jirti dhiifama naa godhe Ibrahim. Maal inni? Dhiifama naan gootu waan darbe hundumaa. Sii godhan kana atummaan na dhiifna sii godhan. Ani sinni isa maal akka garaarraa dhiifama naa godhe. Hala siif hin godhe dhiifama atummaan na dhiisima siif hin godhan dhiifama sii godhe. Maal argattee dhiifama naa jettu maal sababni? Wanni an argadhe maarraa goota. Jechuun sababni dhiifama naa gootu maal jechuun? Qalbii tiyyatu bakka teessuma na dhoowwe beekte. Ayyaa. Waan hunda irra deddeebi'oo yaadu waan baay'een dogongora hojjette dhiifama naa godhe. An dhiifama sii godhe. Atummaan nattiin hin deebin malee dhiifama sii godhan. Nattiin hin deebin bas. Hayyeela waan asitti mujjira amma laal akka obbolummaa itti haasofna. Wanni dabartee hundi dabartee miti. Dabartee. Egaa amma wanta haaraa jira jee. Suurallee wanta haaraa hedduutu uumamee nan beeka. Andi biraa keessa jira midhaan akkasii gartee kaleessa amma ablee fudhatee akkatti eega waan biraa haasa'u jira jechuudha. Egaa isa hundaa'uu dhagee atillee obboleessa kiyya. Obboleettii xiyyaata obboleettii kalaas gararraa dhiifama sii godhee jiraata obboleettii yararraa haasa'an anumaa garatti siin qaba atummaan garuu yaa'ii narraa dhiisi malee dubbiin hin feene dubbiin fedhu maal iji hoggana asiin eegale asiin natti deebite hoggana asiin fide asiin natti deebitii jire kalaas tanaafuu amma sintuqu dhiise bakka dhiise atilleen dhiise ofirraan duraanii isa hundaa irraaffanne obboleettii xiyyaa kalaasate na duuba deebitee waa takka illee hin godhin atilleen garuu wanni sii dhaamu garuu hiije yoo naafi wardaa jidduu waan takka dubbatte dhaamsi nasii qabu naafi wardaa jidduu micaasan maalii godhi micaasan akka duraan jettu san gartee sayyoo joo maatte dhiifama siif hin godha garuu immoo laal yoo ati gartee haa gartee ati naan dhiifama naan jecha si dhiise jaalalallee dhiise obbolummaa malee kanaan jettee hawardaadhaan gartee deebitee micaasan jaaladhu micaasun nama gaari maal kayetti yoo taate hunda keessaa unan baanu yoo akkanatti taate kalaas rabbi irratti si dhiisa isin gidduu seenu rabbi irratti si dhiisa maaliif dhiifama sin gaafadhu kalaas dhiifama si godhe ani wardaa birallee naqee waan jiru leencoo birallee naqee waan jiru si birallee dhufee waa takka hin jiru waan hundaa dhiisee amma jireenya haaraa eegaluun barbaada. Yoo nama sitti galabatamu nama sitti uffata baatee qullaa ciisoo garte nimin maaliif jennaan dubbii nama jidduu oofuun beekadhu jibba rabbillee hin fedhu ni jibba uumaan nama uumalleen kan ni jibba kana. Nyaa jireenya haaraa eegaluun barbaada laamu wanta haaraa jira ani sinillee dhiisee laal durallee ofumaaf kana hunda keessa naqxanii haa ta'uuti anis balleessaa hedduun hojjedhe miiraan kaka'eetoo aarii keessa galee waa hedduu godheen jira nan beeka garuu isa hundumaa dhiisee bakka akka haaraatti eegaluun barbaada kanaafuu nama argadhee siin jechaan jira. Nama jaalatte. Rabbi si haa jiru. Rabbi aboon wallahi na gammachiiftee numaan rabbi si haa kennu nama jaarti dhiira argatteeti aboo rabbi si haa kennu agartee maaliif namni bultii qabu nama fuullee uumaa namaan godhu namallee hin qabu si galee afaan keessa fuun namaa hin qabu amma sumayyaa mana isii jirti takkaa manatti hin galleen erga manarraa ba'e mana isii jirti amma manatti hin galle takka bu'aan hin jiru jechuudha jaarsa tokko taate nagaa wajji jiraatti ayyaa ittiin jira warda barbaade deema isiin qofa rakkattee jechuudha. Sigale? Namni nama tanaamannaa nama jaarsa yoo jaartii qabaatu. Ati gaammoo wanni si gaafadhu waan tokko jira laayif. Wama takkaa hundi bodhanuma. Laal mucaan kun gaafaas dhufe maadhii rafiddeen jee isa qofaa Injo. deebi'eetoo immoo waan kanaan dura godhe kana hunda itti na jalaan inimu abadan inimu waa takkallee. Gartee ishiin nama gaariidha. Narratti dhiise. Ofii qofaaf jiraatti. Narratti dhiise. Narratti dhiise. Waan hundumaa haalaan bareecha akka obboleettii. Narratti akka obboleettii jetti simaatummaan gartee wardaa fi najiddu bahi. Anumaa rakkoon qabu siin jee barbaada. Akka obboleettiitti hin jaaladha sillee akka obboleettii. Halaas. Kanarra kan garuu yoo jecha tokkicha dubbatte
yoo jecha tokkicha dubbatte an agartee naaf wardaa jiru dubbadhu siin jechaa hin jiru haalaas anillee hin dubbadhu haalaas abadan hin dubbadhu anillee gaafa dubbatte immoo laal hin dubbadhu siin rakkina kana caalu keessa nuti dhaga hin dubbadhu siin an walla hafuun ta'e wallahi achi wanni dabran jiru wallahi hin dubbadhu abadan hayyeen illee waa takka hin godhu siin jee eeywa dursee sitti ati laalamma sa'aatii bareedatti naa dhufte sa'aatii ani waan hunda karoorsee laalisallee ijaan argeetu akka nama naa ta'u amma wal agartanii ijee dhufee mastaawotii wayii naa hojjetee ba'e wanni si tolchee wanni kumsaatiin keessa tolchee naa tolchee khalaas naa tolchee maa ba'u ija keessa nama bareeda argattee nama dalagaa qabu khalaas yoo dhugumaan inni kasi jaalatu taate eeywa nama irraa fitadhatummaan ani ittiin dubbadhu ani akkanumatti ilaalee akka nama naa ta'u beeke bakka atummaan na jalaan balleessu hin balleessu si jala rabbi si jalaan balleessu rabbi si jalaan balleessu dhiifama khalaas waan dabre guutuu waan ati wardumatti du'aa hinaa godhan dhiise waan hunda khalaas wardumaa fi na jidduu dubbii teenya fida wardaa sanatti leeje dhugumaan gartee du'aa itti nu godhi rabbi nu jidduu raafitu waan ta'etu waan gartee nan jaallubu ilmaan tekamte hin balle ani ollanna argachuuf deemti annami fi jaalatee beeku hin balleessu si jala takka hin balleessu amala kee duraanii yoo dhiifte kaan amala duraanii ambar nama jidduu deemee waan haasawu jiru nama jidduu deemee hin haasawu خلاص ندبر انا واتكل ناموسان اسقلتي ناموسان سير غاواس قديرتو يدفتي تكامل خنا نفتو ليس قفاج خلاص تنابو نينو نرغچو ندوم بالغين تغرتي دوبا ديرتي منا نمر دفتو سنين بالغين سن اني ما سان كان كنيتي سينما بي ايوه انو قبتا ما نرغ بر ان لين خن جيف ان تسيمو ربله انو قبتا ما نرغ انو كنا ناموسان جيرو ايوه اكاس سنين ماله odu amma na beeke sirritti wal beekne miti siin jechuu danda'a amma tana keessa oo teestanii haasoftanillee dabarsitee nan kennin jechuu hin abadan hin kennu yoo walgarreewu yeroo gabaa keessatti yoo naa dhufe itti siima waan hundaa'u inni si gaafate laal akka soban fakkaanne yoo tasa haasoftan namni gaafatan miciyyoon dun akkami ollaa keessani maal jee gaafatu inni mala ittiin siima akka obbolummaatti akka nama wallatti wama argani magaa waan arge jechuun siri rafi tu nagar rakam nanatti sirri nagar rafi kana masini wajjin waa iddu keessa la khana nuti waan balleessin adilleen balleessite nutti hin deebiin numarraa dhiisi inni leelal isanan niisa waa takkara eeywa asiifillee gaarii dhaamti siifillee gaarii la amma biftite kasirraa deemti la fuula kan keetu akhi jira la sirri dhaamti yaada iddu keessa galle waan araamdamni waan fakkattuu namni dalagu ni fokkata qalbiin namaa cabdii miree guyyaa waan barbaaddes gootu halkan morrinni namni illeen si abaara maaliif abaarsi namaa nuura namarraa oofa tanaafu ifraadis dhugaadhaan oromoon akkana jibbituun barbaadu inni illeen qalbiin nama cabe fakkaata laal inni illeen dubartii akka ani jaalattuun dhabeenaan akkas jeeti khalaas min koyte illee ilaalee ni bareeddi maal naan jeeshi dhaquu didde malee haaraa nama haaraa ta'ee itti dhaquu didde malee ani oromoo hundallee dhiifaman gaafadha isinillee oromollee bayi dhiifama gaafadha dhiifaman gaafadha oromollee dhiifama naa godhaadha kana argadhee hin jiraatu nama kanatti du'aa naa godhaa jiin amma micaa kanallee waa ittiin godhini akkamatti uumamaan as jaalatu uumamaan tuqwane uumama takkaan waan kana keessaa bahe naa siin jee baay'een gaabbi bakka qaalicha gartee waan raabduu sanis ittiin dhalaa naa siin jee wanni kun waan fokkattu addunyaa kanarratti illee namni illee si jibba wallahi namni illee si jibba arge dhugaadha arge yaaritu waan hunda keessa nagalcha aarin nama nagalcha garuu dhiifama si godhama gaafamatti dhiifama dhiifama uffata kiyyadheen deema wanda qayyadheen deema jijjiira hayya khalaas hayya siinillee waan nuti deessitani wardallee jechuun wamatti naasain Umaatti naasawani sila maalitti taasisan wamatti naasain ati duuba yoo rakkoon laalla yoo rakkoon dhufte yoo rakkoon nu jidduu fixuu yaali malee walitti wanni godhu kana maaliif teetii dhabe atillee nama jaanee agarta oga jaalatti nama dura baroo fi yaadii tan laalka waan meeqa yaadaa ture aarii keessan gale malee ani nama akkasiitii miti khalaas ayyee aariitu waan kana hunda keessan naqee